jawwaalli kiyya guutamee mallattoo guutamni isaan agarsiifnaan viidiyoo fi oodiyoo appilikeeshinoota tokkollee irraa haqee kanuma akkasii waanaa fudhachuu didee wallee vaayirasii bananii seenee rabbiif jedhee naaf himi. Hogguu dhageeffatti hospitaala taatee matuma keetiif isinii wallaatte ooppereeshina gootee dooktoratti taatee isinii wallaantiyyeetti yaada kanaafuu viidiyoo hamma xumuraatti dhageeffadhuu jaa. Yooniif kana dide immoo walleenuu vaayirasii koronaa seenee isa sangaatti qaltee wadaa jettee yaamtee achi booda ni fayyada. Lammaffaa irratti gara YouTube deemaa hin jirru nuti. Kanaafuu asumatti yoo waan nu himtu nuuf himi. Intalti si fuudhuu jennaan fedha keeti gurbaan jettee si fuudhoo naa bultaa jennaan fedha kootii jettee ni jedha. Kan kee asiin bira dabarra. Kan sadaffaadhaa maal jedha? Dhamaa akka keetii kanaaf eenyuutu koomentii YouTube jala dhaqee barreessaa fi achi naa barreessaa jettaa jira. Dhaamuma akka kootiitii fi keetii saniitu naa barreessa atuu naa barreessite. Kana asiin bira hunna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya kabajamoo wanni kana jedhee komii osoo hin ta'in hin dura dinqisiifadheen koomentii sadeen tana fidee takka tabarnoota hogguu taatu lama ammoo ta dinqiitii hanqa sin keessaa qaban. Kanaafuu hundi keenyaa hara barnootaa. Amma gara barnootaatti hogguu seennu isaan faayilota kanaaf keessaa qulqulleessan yookaan vaayirasoota jawwaala akkas godhan yoo ni fiyyannu amma piilistoorni seenna. Piilistoor hogguu seennee anuma waan itti barreeffadhee jiruuf faayil manaa faayil baay'ee googil jettanii ittiin barreessitanii isma kana amma yoonii fi jawwaala keessan keessa jiraachuu baate isa kanaan amma jawwaala irra guddaa jawwaala irra ni jira. Amma open jeen seena open jennee hogguu seenne asirratti warreen gartee vaayirasoota ta'an garagaraa isiniif qabatee isiniif fida. Qulqulleessuun ni dandeessan jawwaaluma keessan mataa irratti hogguu inni jiru jechuudha. Select file tayyatu tana irratti dhoofitanii asiin nu qulqulleessitan keessa deemtanii qulqulleessuu waan garagaraa ni dandeessanii jechuudha. Amma qulqulleesseetiin jira. Asirratti waan hedduu isiniif fida waan ta'eef warreen GB garagaraa qabu warreen GB isaanii waan guddaa fudhate isiniif himu waan ta'eef. Mee anamma asiin kana viidiyoo sana gabaabsuudhaaf asiin bira kutaa. Karaa lammaffaa seenna. Gara lammaffaa hogguu seennu Google Chrome keessa seennee faayiloota garagaraa kan dhokatanii jiran hogguu asirratti gara olii tuqaa gadan jeeyyaadha. Asirratti barreessinee asirratti gadhoofnee gara jalaa kanatti garboodee istirii tayyattu tanarratti ni dhoofna. Istirii kanarratti hogguu dhoofne wanneen garagaraa ta'ammas keessa jiran anuma haqeettiin jira. As keessaa firraa diileet goona. Yeroo qusachuudhaaf deemnee amma gara biraa dheenna. Appilikeeshina biraa tokko seenna. Piilistoor jechuu hoyyaa. Piilistoor seenna akkuma yeroo taane. Piilistoor erga seennee booda gara olii kanatti KS faayil tayyattu gara olii kanatti mana baatee waan jirtuuf kana jechuu itti barreessinee isa kana gabbuufanna. Isa kana erga gabbuufannee booda inni kunoo kana erga seennee irra dhoofnee booda gara gubbaa kanatti anaalizim tayyattu tana asirratti dhoofnee faayiloota garagaraa kanneen as keessa jiran MB, GB garagaraa qixamta akka viidiyoo, oodiyoo fi daawuloot wanni isin gootan maal akka isin duraa qixamta akka fuutee jirtu laaltanii keessaa qulqulleessuu ni dandeessanii jechuudha. Amma kun MB qixamta akka fuudhee jarran kun amma fakkeenyaaf MB 400 fi hamma fuudhee daawuloot wanni nan godhee tuun ammoo sagaleen gara olii jirtu MB 20 akkasitti isiniif fida. Anamma irraa hin qulqulleesseef akkana malee isin keessan baay'isee fida. Gara jalaatti gabbuutanii moorta jettu sanarratti dabalataa odeeffannoo dabalataa argachuudhaaf asirra dhoofitanii jarri kunis maal akka qabu keessaa laaltanii keessaa haquu ni dandeessan. Kanneen kana keessatti gabbuutanii isin amma akkanatti isiniif hin fiduu waan baay'ee as keessatti vaayirasoota garagaraa viidiyoo dura haqxanii kan ammoo isin haqneef teessan as keessatti dhokattuu faayiloota garagaraa asitti isiniif fida. Isaas as seentanii anamma waan ammaan tanaa malee waan hin qabneef kana ni hindisa. Isin as keessatti viidiyoo isin haqne jettanii eeytan guutuu si as keessatti walitti isinii qabee isinii fida. As keessaa seentanii firraa haqxan. Hordoftoota kiyya kabajamoo yeroo qusachuudhaa fi viidiyoo gabaabsuu jechan asitti viidiyoo adda mura. Isin ammoo keessa deemtanii hamma
isinitti tole waa hunda keessaa ofirraa haquu dandeessanii.